jiruusaa keessatti namni yeroo baay'ee ofittiin sheenoyne nama arrabni isaa dubbii hin beeloyne inni ofittiin baanne waqasaa fi balaa nama hedduu callisuu godhate amala takkaa callisuu sarratti namni hin qabu gaabbii waa heddurraa usuun sumaafuu tasgabbii namni dubbii hin beeloyne bakka hunda seenee of hin mudu aaruu dhimma sallaallannes ofittan hammaaru haasaa bu'aan qabne baay'isuun kee waan sheenaa sitta hedduu si oomisha gatii kees gabbuusessi godha rafisha kanarratti hayyoonni maal jedhe dhageesse alfamul muxabbaq laa yadkhuluhu dhubaab jecha kana laali khabirattuun ceenu afaan cufaa taa'u tiitisni hin seenu utuma haasaa baay'isuun kee qarshii siif taheeti callisuu kan keetu irra warqii dhafimeeti alaafin keessumaa filannoonis teeti garuu haala callisiinsaa horachuun laafaa miti jabaa lubbuma ofiituu barsiisudha dabaa haasaa bu'aan qabneen of dhaaburra gabaa callisanii turuu faayidaa nuuf qaba.